الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قيادك قربان دوكو كنت توكو لك مقا كنت خناتي كبروت توكوارك يرو قبريتان لك دبسو قبريتان قبتي واني براوي جرومان جا هذا فلان ابن فلان وله من التصانيف كذا وكذا ومات وعمره 5 أشهر. كبرين توني كبري أبلو جامتي كتابان الرا كتابان كنا بريسة إساء عمرين ساباتي شنيدو تيجا دوا قربان كوني هدو أجايبه دو دنكسيفته مجان كون ودوني في ilmoo harmaluutu ganaa harma haala siidaatuun go'in osoo ta'ee jiru akkamitti kitaaba kana barreessuu danda'ee jee dubbiin tun ajaa'ibatti taate. Yeroo achi millatee ilaalu ammas qabrii biraa arge. Qabrii tana gubbatti illee maaltu barreeffamee jira? Qabriin tun abaluu ilmaa abaluuti. Abaluun kun lola kana keessatti hoogganaa tahee lola kana gaggeessuu ture. Isaa baatii 10 du'ee jetti. Taduraa daran duba dubbiin tun isaa ajaa'ibsiifte namni akkamitti odoo ganaa harmaluu geenquufin akkamitti lola hoogganuu danda'a? Dubbii jiru isaa ajaa'ibsiifte. Yeroo achi millatu qabarroottan tun hundinuu warri umriin isaanii baatii takkan daawwatu duba. Ganda kana dhaqee gaafate qabrootan tan hoggaanii fi dubbisee qabrii tana ziyaaruun irra hedduun isaanii umriin isaanii xixiqqoodha. Ka umriin isaanii ijoolleedhaa xixiqqoodha. Akkamitti wantoota gurguddaa kana dalaguu danda'anii jee gaafate. Warri gandaa maal jaaniini nuti umrii namaa halakkoynu hanga inni jiraateen osoo hin tahin hanga inni dalageenii jaaniin. Qabaatii 5 baatii 10 ati garte suni waan inni dalage umrii isaarra hangam takka hawaasa isaatiif ta'u diin isaatiif ta'u gaheen inni gumaache hangam takka sanii nama madaalaa jaaniin. Duba gurbaan kun achi deebi'ee of gaafatee of laalee mee an hoo maaliin hawaasa kiyyaaf gumaache diin kiyyaaf hoo maaliin dhiyeesse waan jiru of qoratee of laale. Ibaadaa rabbii keessatti hoo akkamiin jira? Ajaja rabbii gaggeessuu keessatti hoo haalaaniin waan kana gaggeessee jiramoo hin gaggeessine waan jiru of laalee boodarra talisaawaa ta'uusaa of agarraan warra gandaatiin maal jee yoonan gandaa kana du'ee na awwaaltan qabrii tiyya gubbatti wanni jettanii barreessitan maata qabla an yuulada odoon dhalatiin dura du'ee ja'aatii barreessaadhaa jedhu. Akkana jechuun kun homaan daleen homaan qabuu jechuudha agarsiisaa. Kanaafuu ilmi namaa kattiin madaalamu umrii hangam jiraate osoo hin tahin umrii isaa san keessan maal dalage diin isaatiif ta'uu hawaasa isaatiif ta'uu maal gumaacheedhaani ilmi namaa madaalamaa jechuudha. Namni yuutuuba kiyya kanaaf haaraa taatan subscribe, like fi share godhuu akkasuma comment godhuus hin dagatina. Salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.